Harka fuune akkam jirtu daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf qabannen isinitti himaa oduu waliin an Taganyee Daagaati. Yakka daddabarsa namoota seeraan alaa daangaa ceerrisuu fi hojiileen hawaasa hirmaachisee hojjetamuu akka qabu itti aanaan muummee ministeeraa fi ministeera dhimma alaa Itoophiyaa obbo Dammaqaa Mokonnon hubachiisanii. Waltajjiin biyyoolessaa sosochii yakka nama daldaluu fi daddabarsa namoota seeraan alaa ittisuu fi dandeessisuu magaalaa Finfinneetti gaggeeffamee jira. Waltajjicha irratti hooggantoonni olaanoo mootummaa fi qaamoleen dhimmi ilaallatus hirmaatanii jiru. Gama biroon Itoophiyaanonni 338 Saudi Arabiyaa magaalaa Riyaad irraa gara biyya isaaniitti deebi'anii galanii jiru. Lammiileen kanneen wayitaa isaanii buufata xiyyaaraa idil-addunyaa Boolee ga'anitti bakka bu'aan daayirikteeraa dhimmoota qonsillaa ministeera dhimma alaa achitti argamuun simannaa taasisaniifii jiru. Ministeerri qonnaa fi Inistituutiin Teekinooloojii fi Saayinsii Hawaa Itoophiyaa odeeffannoo saatalaayitii fayyadamuun oomishtummaa qonnaa guddisuuf sanada waliigaltee mallatteessanii jiru. Odeeffannoo saatalaayitii fayyadamuun qonnaa ammayyeessuu, ragaa haala qilleensaa fi ga'umsa ogeeyyii guddisuu fi ministeera qonnaa obbo Umar Huseenii fi daayirikteerri olaanaan Inistituutii Teekinooloojii fi Saayinsii Hawaa Itoophiyaa obbo Abdiisaa Ilmaa sanada waliigaltee mallatteessanii jiru. Inistituutiin Teekinooloojii fi Saayinsii Hawaa Itoophiyaa saatalaayitii lama fayyadamuun odeeffannoo dhaabbilee dhimmi ilaallatuuf dabarsaa jiraachuu obbo Abdiisaan dabalanii yaadachiisanii jiru. Qaamoleen ragaa saatalaayitii barbaadan hedduu ta'anis dameen qonnaaf dursa laachuun xiyyeeffannoon kan hojjetamu akka ta'es dabalanii himanii jiru. Itoophiyaan qabeenya bineensota bosonaa adda addaa qabaachuun addunyaa irraa sadarkaa arfaffaarratti argamti. Sanyii bineensota bosonaa Itoophiyaa keessatti qofaa argaman lakkoofsi isaanii hir'achaa deemaa waan jiruu fi baduu maluu jechuun ogeeyyiin kunuunsa bineensota bosonaa sodaa qaban himanii jiru. Booruu mashii dabalata isaa akka taanutti qindeessee jira. Sanyiin bineensota bosonaa akkuma addunyaatti Itoophiyaa qofa keessatti argaman dabalatee warri kaanillee baduu fi qarqara irra gahaniiru jechuun ogeeyyonni kunuunsa bineensota bosonaa Itoophiyaa sodaa qaban BBC'tti himanii jiru. Bineensonni akka jeedala diimtuu, sattawwaa, harree diidaatii fi arbaa faatillee warra baduu fi deemaatiin jiran kan lakkoofsi isaanii bulee ka'ee hir'ataati jiru kan jedhan ogeeyyonni kunniin gadamsi silumaayyuu maqaa malee homaa arguu hin dandeenye jedhanii jiru. Itoophiyaan qabeenya bineensota bosonaatiin addunyaa irra sadarkaa arfaffaa irra jirti kan jedhan ogeeyyonni kunniin jeedalli diimtuun paarkii biyyaalessaa Gaarreen Baalee fi Abunaa Yoosef kan Walloo keessatti argamu keessatti baay'inaan kan jiraataa turan jechuun dhukkuba saree maraatteetiin garuu lakkoofsi isaanii yeroo ammaa kanallee hir'ataa dhufee jira jedhanii jiru. Duraan Itoophiyaa keessatti sattawwaa arguun salphaa ture kan jedhan yeroo ammaa kana garuu sattawwaa arguun Itoophiyaa keessatti ulfaateetii jira. Qorkeessi waa'ee kan Sinqillee keessatti argamtullee yeroo ammaa kana lakkoofsi isii hir'ataa gadi dhufee jira jedhanii jiru. Sanyiin harree diidaa Itoophiyaa fi Keeniyaa qofa keessatti akka addunyaattuu argamtu yeroo ammaa kana lakkoofsi isaaniillee hir'ataa deemaa jira jedhan. Arbi lakkoofsaan haga 20 ta'u Oromiyaa godina Gujii keessaa jira kan jedhan hayyoonni kunniin torbaanuma dabarsatanallee arbi 3 godina Gujii keessatti ajjeefamee jira jedhanii jiru ogeeyyonni kunniin. Sanyiiwwan simbirree 241 jiran keessaa 20 Itoophiyaa qofa keessatti argamu isaanillee hir'ataati jiru. Garuu yeroo ammaa kana bisaan har'oo deebi'ee dacha'aa jira waan ta'eef paarkii Abdataa Shaallaa keessatti simbirreewwan sanyii gosa adda addaa yeroo ammaa kana garuu deebi'aa jirullee jedhanii jiru. Bineensonni yeroo ammaa kana balaa baduutiif saaxilamaa jiran kunniin ammoo kan isaan keessa jiraataa turan paarkii biyyaalessaa Awwaash, Da'oo bineensota Yaaballoo fi paarkii biyyaalessaa Naccisaar keessaa akka ta'anillee hayyoonni kunniin akeekanii jiru. Lakkoofsi bineensota bosonaa hir'achuu fi baduun taateedhuma addunyaa tana gubbaa jirtu kan jedhan ogeeyyonni kunniin sanyiiwwan bineensotaa kana baraaruuf ammoo eegumsi gahaan godhamuufiin furmaata ta'uu qabas jedhanii jiru. Egaan daawwattoota keenya oduun yeroo kanaaf qabannee kan hangammaa ture filattanii waan nu dhaggeeffattaniif galatoomaa isiniin jecha qophiilee keenya hafan waliin turtii gaarii.